Obboloowwan Islaamaa, wallaahu tabaaraka wa ta'aalaa ja'ala addunyaa daara fanaa'in wa zawaal. Mee obboloowwan, qaqqabnee haa laallu hayaata har'a keessa jiraataa jirru kan jiruu har'a keessa dabarsaa jirru tana. Mee haa laallu, wallaahi, akka Rabbitti uume daara kana, uumama isii mee xiinxallee haa laallu. Wallaahu tabaaraka wa ta'aalaa ja'ala addunyaa daara fanaa'in wa zawaal. Wallaahi, Rabbi ganda addunyaa kan, ganda har'a keessatti nu isa keessa jiraannu kan, ganda isa keessan nu waa hedduu tolfanne, waa hedduu karoorfanne, akka nama addunyaa tanarraa hin gallee nutiin kun halkanii guyyaa addunyaa tana yaannu kana, wallaahi, ganda kana Rabbiin taasiseetiin uume gidee gaaf duraatuu uumu daara zawaalin wa fanaa. Wallaahi, ganda dhabamaa godhee uume Rabbiin. Ganda abattahuu miti, ganda miila kana jijjiiramaatiin ganda aakiratti ta'u, ganda gubbaa dhabaman tokko godhee Rabbiin ganda addunyaa kana uume. Obboloowwan Islaama, wallaahi, gandi kun ganda abadii miti. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها ما كان لكان محمد حيا وباقيا. والله osoo addunyaan tun, osoo isiin ganda abakkataatu taate, osoo addunyaa tana namni tokkonuu ka gubbaan godaanne taate, لكان محمد حيا وباقيا. والله نبي محمد silaa isa jiraataa tahe jechii tana keessat, silaa Nabi Muhammad keessat abattahaa tahe dachii tana keessat. Obboloowwan Islaama, eega Nabi Muhammad nama Rabbiin dachii tanarraa jaalatu tahe, eega Nabi Muhammadinuu dachii tanarra tafaan tahin, wallaahi hin hafnu, duyda dachii tanarraa hin deemne, hayaata dachii tanarraa hin deemne jechuu ifaa beeknu. Obboloowwan Islaamaa, wallaahi, إنما هذه الحياة الدنيا لهو ولعب. والله ربي jiruu addunyaa tana yoo fakkees isiin akkuma taphaa jedhe, akka waan taphatanii, tapha tokko ka namni wali qabamee taphatu, itti booharanii, taphni sun eegas kataru. Wallaahi, siin wama itti akka taphaa takkaa fi waan nama heewasuu, aakhirarraa nama heewasuu jedha Rabbiin. وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Wallaahi, gandi aakhiraa jedha Rabbi, gandi nu ganda aakhiraatiif sinqeeffantuuf Rabbi dachii tana gubban nu uume. Wallaahi, gandi aakhiraa isa ganda abadii jedha Rabbiin, ka keessaa hin duune, ka keessaa hin dulloomne, ka keessaa garri tokko ka ati siixu hin jirre. Wallaahi, ganda aakhiraati jedha Rabbiin. Akkasuma Rabbiin جعل الآخرة دار خلود وبقاء. Wallaahi, ganda aakhiraa kana Rabbi yoo uumu ganda keessaa gara tokko hin deemne, ganda isa keessa duuti hin jirre, ganda akka addunyaa keessaa siiqiinsi hin jirre tokko godhee uume Rabbiin kenna tabaaraka wa ta'aala. Gandi dhugaa ganda san. Obboloowwan Islaama, ganda saniif akka sinqeeffannuuf jiruu addunyaa keessa jira. Ganda saniif akka nutiin kun waan cinqaa ganda san jalaa jiru akka kunnu baanuuf, wallaahi, ganda addunyaa kana keessa ibtilaa'af Rabbiin keessa nu kaa'e. Obboloowwan Islaamaa, وجعل أما اللي ربين وجعل الموت دليلا على قهره. Maaliif Rabbiin yoo nu jiruu addunyaa tana keessatti if dagan, yoo Rabbiin kenna addunyaa fi aakhiraa uumuu kana nu dagan, ganda addunyaa tanarraa nu hin deemna jechuu yoo nu if daganne, Rabbiini waan isaan beeknu tokko Rabbiin nu taasisee jire idduu teennat. وجعل الموت دليلا على قهره وعظمته. والله ربي waan tokkochummaa isaatiin nu beeknu tokko nu taasiseetiin jira du'atan. Idaa Rabbi ganda addunyaa kanarraa nu oofuu fedhe, idaa Rabbi ganda akhiraa nu godaansisuu fedhe, idaa gandi kun ganda nu abadii mi jennee waan nu beeknu takka du'a idduu teenna taasisa Rabbiin. Obboloowwan Islaama, abbaa keenna nu biraa fuudhee, obboleessa keenna nu biraa fuudhee, obboleettii teenna nu biraa fuudhee, hariyaa teenna nu biraa fuudhee, edaa gandi kun ganda nu irra tafnuu miti, ganda nu irraa godaanuu hennu jechuu akka nu beeknu, akka tokkochummaa Rabbiitiif jabeenna Rabbiillee nu beeknuuf du'a idduu teenna Rabbiin taasise. Wallaahi, akkasuma Rabbiin du'a tana taasiseetiin jira quwwaa isaatiin waan nu beeynu, dandeettii isaatiin waan nu beeynu. وكسرا لكبرياء الإنسان. Ammallee wallaahi, cabsuuf ilma namaa kan, yoo ilmi namaa kun jiruu addunyaa tana keessa mataa fi ol fuudh, yoo ilmi namni kun jiruu addunyaa tana keessatti if dagat, yoo inni akka malee jiruu addunyaa tana keessa boone, boona ilma namaa cabsuuf Rabbiin idduu teennatti wallaahi du'a taasis. فضح الموت الدنيا. Wallaahi, akki jedhe Hasan Albisriyiin, wallaahi, addunyaa tana qaanyessiteetiin jirtii jedhe, faddaatetiin jirtii jedhe du'a faddahe. ولن يترك لذو لب فرحا. Wallaahi, nama aqlii qabu tokko, nama silaa aqlii ma'anaa qabu tokkoof gammachuu hin dhiifne jedhe duuti Rabbiin idduu teenna taasisu. Wallaahi, wanni Rabbiin du'a taasiseef ammallee ليكون نهاية لحياة الإنسان, akka ilmi namaa kun marruu daangaa qadhatuuf umrii isaa keessatti, akka jiruu teenna keessa namni marruu umriin isaa daangaan beekamuuf Rabbiin du'a tana taasise. Obboloowwan Islaama, namni marruu daangaa qaba, daangaa Rabbiin godheef qaba ilma namaa ka ifii uumate Rabbi gaaf dura. Eega uumate Rabbiin ilma namaa kana gaaf duraa Aadam uumat. Waaskanahu jannata, yoo duyda dachii tanarrat uume Rabbiin jannata isa seensise Aadamii kan. وخلق له ما في السماوات وما في الأرض من أجله. إيغا ربين إيغا جنة اللي باس اللي دتشي كيسا وان جرا في أما اللي سمي كيسا وان جرا اللي والله إلما نما كناف أومي ربين أكن اتئول لفنو أومي أكسين نقدم توفنو أومي. ورحمة منه وتفضلنا على الإنسان بني آدم كان ربي أما اللي نرتي تلا أول فجج أكسين نقدم توفجج ربي والله akka waa takka rakkoon tokko cinqaan tokko cibaadaan isaa goonu jech keessatti nutti hin dhufneef Rabbiin samiif dachii waan kee jiru maraa nu uume ilma namaatiif uume Rabbiin wallaahi. Eega Rabbiin akkanan nu uume irraa bahe, eega Rabbiin waan kana maraa nu laaffisee irraa bahe, walam yatrukuhu tabaaraka wa ta'aalaa cabathan. Wallaahi Rabbi banii Aadam kana uume waa cufa isaa laaffisee jiru addunyaa tana keessatti akkanatti haala nu taphannuun akkanan nun dhiifne Rabbiin wallaahi. Ayahsabu al-insaanu an yutraka suda. والله إلي من ما إنسي هاجر ربين أكنان إيفا مجتشو إفسي هاجر أكا هرئي كان ولم يؤمر كوهتن أجاجين ولم ينحى كونهيران أويني أكنو ما واتكالي كوان تكون أو إدرو الدنيا تنكيسة إسر وان كان أوين جنين التنهمين كوان كان دلق جنين التنهمين ولم يؤمر ولم يحاسب كأما اللي وهتن أجاجبين كأما اللي وان دلق مرة قياك يا ما إن قافت من أكنت إسر إيف نجد ربين بني آدم كان والله إيف نجد ربين والله إيف نجد. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا إن سيتني نتبعف سن أمني جرو الدنيا تنكيس وان سن أمني فتبجتشو سيتني جد ربين إن سهنا أكسيمتي وأنكم إلينا لا ترجعون كما كأنت أما اللي وان إن ديف من سيتني جد ربي والله جرو الدنيا تنرادوتني دعان كما كي يدبو هدا جد ربي أما اللي إيجا دعان كما ربي كأنت ديبني ربي كأن ما لا بد إن الله في سنقب إن نقافة الرا مال دبرسن عمري كأن كيست maal dabarsine addunyaa teenna keessatti maal dalagayne beekumsa keenna keessatti jechuudha Rabbiin nu gaafaturraan oolu. Obbolowwan islaama bakki waan saniif qophaawan bakki miila kana su'aala Rabbiitiif qophaawanii waan khayrii dalagatan ganda addunyaa kana wallaahi tabaaraka wa ta'aala. Rabbi duuba jiruu addunyaa tana akkasan nuu laaffisee Rabbi waan samiif dachii keessa jiru nuu laaffisee taphataa godhee Rabbiin keenna nuun dhiifne wallaahi. Rabbi ammallee nuu taasiseetiin jira ajalan ammallee Rabbiin qaxaroo nuuf taasiseetiin jira wallaahi. Akkasuma ammallee Rabbiin eega qaxaroo nuu taasise baallama isaan wal qunnamnu eega Rabbi nuu taasise waajalan mahduuda ammallee qaxaroo keenna keessatti daangeffamaa nuu godhee jira wallaahi. Namni Rabbi namni marrinuu bariin as tattaa'u kun cuftinuu umrii isaa ka adda addaa qaba Rabbiin. Abbaa fedhe sanaa 60 qoraaf Rabbi, abbaa fedhe sanaa 70 qoraaf Rabbi, abbaa fedhe achii gadi Rabbi daa'imummaa keessatti isa fudhata, abbaa fedhe ammallee maanguddummaan isa gahe, abbaa fedhe umrii jalatti deebisa Rabbiin, abbaa fedhe ajjeesa. Namni marruu qaxaroo beekamaa tahee Rabbii keenna biratti jirra obbolowwan islaamaa. فإذا انتهى هذا الأجل يو قطرون ربي دران نو قري سن وحان هذا الموعد يو بالمن الدنيا تنرى قال لي ربي كينا والقنا من جتشان سن كلا جاءه ما لا بد منه ولا مناص. والله نشوف كينا نتدفوفتا واني الراحة فين سنجر ورنو الإس وني نو الإس نجلا قرت كل إنبات.